Akkas taanaan maaliif mana barumsaa adda biraa deemee hin galmoofne ree? Maal taati? Jiituu dhiisee moo? Jiituun mana barumsaa kanatti baratti bara. Bareedduu illee baay'ee bareeddaan bara. Bareedduu ta'uu nan danda'a. Garuu immoo bareedduu kee ta'uu hin danda'u. Amma isa dhiisiiti waan dhufteef garuu baay'ee natti toleera. Beektaa akka mana barumsaa haaraa galetti natti dhaga'ama. Baga bara haarawaa 2018 nagaan geessan jechaa dhaabbanni keenya DMC Real Estate ayyaana bara haarawaa sababeeffachuudhaan bilookii haaraa gurgurtaaf ta'an qabatee dhufee jira. Bilookiiwwan kana kaawwan irraa adda kan isaan godhu mana tokkoof liiftii tokko, peentaawusii qabaachuusaa, istoorii bal'aa akkasumas iddoo laawundarii qabaachuusaa, siree hojjattuu iddoo dhiqannaa waliin qabaachuusaa, gara kutaa siree guddaa fi gara saalooniitti barandaa qabaachuusaa, akkasumas kallattii gara afraniin ilaalcha hawwataa ta'e qabaachuusaati. Kana malees, Bishaanii fi ibsaa addaan hin cinne qabaachuun keenya jireenya keenya mijataa taasisa. Manneen qannoo ta'an kana kaffaltii duraa parsantii 10 kaffaltanii, parsantii 30 immoo waggaa 3 keessatti kaffaltanii, kan hafe parsantii 60 immoo mana keessan keessa jiraachaa haga waggaa 25 keessatti kaffaltanii xumuruu ni dandeessu. Kanaan dura gatiin hir'inaa parsantii 30 ture namoota 20f parsantii 35 godhameera waan ta'eef carraa kana fayyadamaatii abbootii qabeenyaa manaa ta'aa isiniin jedha DMC Real Estate. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa gajjallaa jiruun nu bilbiluu dandeessu. Miirri kee gidduu kana addadha. Maal argatteeti? Miirri kee addaa? Maal jechuudha? Anuun beeku waan gammaddee jirtu fakkaatta. Maaltu argame jedheen? Homaa maaltu argama jetteeti? Ani maalan beeka? Ati natti himi malee. Wanti jechuu barbaadde yoo jiraate maaliif natti hin himtu? Akka daandii micciiramaa maaliif asiif achi dubbii micciirta? Daandii micciirame? Isa kana jaalladheera. Erga siif galee maaliif natti hin himtu ree? Otoo kallattiidhaan nan gaafatiin moo? Wanti guddaan kallattiinis ta'e alkallattiidhaan wanta gaafatamte adda baastee baruu keedha. Amma waan natti fakkaate tilmaamaan haasa'e booda tilmaamni koo sirrii yoo ta'uu baate hoo? Kun hundumtuu kallattiidhaan na gaafadhu jechuudhaafii gaa? Eeyyee. Gammee, Hiree waliin araaramtanii? Kana na gaafachuuf dhuftee? Homaa tokkoyyuu dubbii jijjiiruudhaaf hin yaaliin. Araaramtaniittu moo hin araaramne? Araara jechuun qofti ni ulfaata. Maal dha ree? Yeroo kanatti hireen haala akkasii keessattu jirtu waa'ee araaraa yookaan waa'ee lolaa haasa'uun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Wanti ishee mudate bar wanta ulfaataa ta'edha. Haalli kun na yaaddesseera. Na yaaddesseera? Maaliif? Walitti dhufeenya yeroo gaddaa keessatti wantoota baay'eetu uumama. Kan keessan immoo deebi'ee kan haaromfamudha. Kanaafuu sodaan koo sababa gaddaatiin wal qabsiistanii wanti biraan akka hin uumamnedha. Akkuman sitti himedha. Haala kana keessatti waa'ee jaalala anaaf ishee gidduu turee fi taatee nu gidduutti uumame haasa'uuf yeroo isaa miti. Sirriis immoo natti hin fakkaatu. Ta'uu danda'a. Garuummoo miira natti dhaga'amee fi wanta keessa uumame garaatti qabachuurra jedheetan sitti hime. Mucaan kaleessa yeroo gaarii ishee waliin dabarse har'a Waaqaaf lafti gaafa itti dukkanaa'u akkas na gootee turte kana na gootee turte jedhanii haasa'uun gad deebituu namaa ta'u. Kanaafuu amma kan barbaachisu ishee cina taa'anii ishee jajjabeessuu qofadha. Haa ta'u kaa. Yeroo sanatti harmeen koo dhukkubsattee turte. Dhukkubsattee turte yeroon siin jedhu dhukkuba salphaan turre. Dhukkuba hamaa du'aaf ishee kaadhime dhukkubsattee turte. Biyya kanattis yaalamuuf hin danda'amuuf ture. Maaliif? Wal'aansi biyya kanatti isheedhaaf godhamu hin jiru ture. Kanaaf biyya alaa deemtee wal'aanamuun dirqamatti ture. Ani immoo ishee wal'aansisuudhaaf maallaqa gahaa hin qabun ture. Maallaqa gahaa mitiitii homaayyuu hin qabun ture. Achi hoo? Yeroo sanatti Carraa gaangistarii biyya keenyaa waliin hojii hojjechuu argadheen ture. Haalli isaa hammam ulfaataa fi lubbuu koollee na dhabsiisuu kan danda'u ta'uu isaa nan beekan ture. Garuu immoo yoon isaan waliin hojjedhe qarshii gahaa akka naa kaffalan natti himanii ture. Ati immoo harmee kee yaalchisuudhaaf maallaqa barbaadda turte. Eeyyeen. Kanaafuu hojichatti waliif galtee hojjetteere? Filannoo biraa maaliin qaba? Sana booda hoo? Sana booda hojicha waliin hojjechuu eegalle. Akkuma jedhan isaanis maallaqa guddaa naa kaffaluu eegalan. Anis wal'aansa harmee kiyyaatiif maallaqa gahaa yeroon argadhe hojii sana dhaabuudhaaf murteesseen ture. Garuu namoonni sun hamoo fi hidhata cimaa qabu ture. Jechuun? Jechuun tokkicha isaa waliin hojii eegallaan akka salphaatti nagaa jettee keessaa bahuun hin danda'amu. Nagaa kan jettu yoo ta'e immoo lubbuu keetti murteessiteeti. Nama ajjeesu. Hanga hooggansa olaanaatti hidhata waan qabaniif namni tokkoyyuu isaanitti dubbatu hin jiru. Kanaaf maallaqas guuttattee isaan waliin hojjechuutti fuftee? Lubbuu koo baraaruuf jecha hojjechuuttan fufe. Sana booda hiriyaan koo tokko qaama nageenyaatti na hime. Maaliif? Sun anaafis amma har'aattuu hibboodha. Anas gaafii natti ta'a. Garuu immoo kan kana godheef sababa mataa isaatii qaba ta'a. Achi hoo? Achi booda guyyaa tokko aniif beekaan kaaffee teenyee otoo waan ho'aa wajjin dhugaa jirru poolisoonni nutti dhufan. Sana booda hoo? Sana booda poolisoonni yeroo argataniin na qabuuf yoo jedhan beekaan isa miti ana jedheen. Isa kam ana jedha? Shakkamaan isin barbaaddan isa otoo hin taane anadha jedheen. Maal? Akkasittiin mana adabaa gale. Dhugumatti otoo ana ta'uu beekanii hidhaa qofti murtoon ta'u ture. Hidhaadhaan alatti murtoo isaan fudhachuu danda'an kan biraan maaltu jira? Reefu hojii jalqabuu koo otoo beekaniiru ta'e dookumentii koo hundumaa narraa fudhatu ture. Akkasitti beekaatti manni murtii waggaa 7 itti murteesse. Waggaa 7? Garuu. Waggaan 3 dhiifamaan irraa hir'ateef. Balleessa isaa malee waanumaa hin beeknetti waggaa 4 hidhame. Maaliif akka akkas godhe hin gaafannee? Gaafadheera. Yeroo inni mana adabaa turetti haasofsiiseen ture. Maal siin jedheera? Innis deebiin isaa atis jaalattee miti kan hojii kanatti galte. Harmee kee wal'aansisuufi. Dabalataan immoo haati manaan kees ulfadha. Isheenis hojii hin qabdu. Yoo ati mana hidhaa seente isheenis hin rakkatti. Harmeen kees immoo ishee wal'aansisuudhaaf yakka amma kanaa keessa akka seente dhageenyaan dhibee ishee caalaa yaaddootu ishee ajjeesa naan jedhe. Nama ajaa'iba. Walumaa galatti rakkoon koo ulfaataa waan ta'eef aarsaa amma kanaa akka naa kaffale natti hime. Anis harmee koo wal'aansisee haati manaa koos deessee isaan gargaaruu eegale. Laayisansiin koos otoo narraa hin fudhatamiin hojii kootti fufe. Haadha manaa keef mucaa keetii? Eeyyeen bareedani. Baay'ee bareedu malee. Rabbi kanaa gaditti mucaan koo akka har'a lubbuun jiraatuuf sababni beekaadha. Kanaaf anis obboleettii isaa akka mucaa kootti kunuunsuuf dirqaman qaba. Na dabarsi. Sin dabarsu. Maal ta'uu barbaadda? Yeroo dhumaafan si haasofsiisuu barbaada. Dhimman siin jedhe sana akkam goote? Yeroo dhumaaf taanaan baay'ee gaariidha. Irra deebitee yeroo biraa nan gaafattuu jechuudha. Qoosaan jiru firii. Fuula kana ilaalime. Yeroo fuula kana ilaaltu waan an qoosaa jiru sitti fakkaata? Kanaaf ammas deebiin kee hin jijjiiramne jechuudha? Hin jijjiiramnee qofa miti. Yoomiyyuu hin jijjiiramu. Si galee? Egaa firii anaafati dhumni keenya akkas ta'uu isaatti baay'een gadda. Kana booda iccitii jedhamu wal biraan qaba. Maal naan jechuu keeti? Giiftiin akkasitti fayyadamtee hiree fi gammee adda baafte. Ati immoo qormaataaf jettee akka goote. Gammeettis jirraa fi hireetti keessumaa immoo urjiitti amman deeme siif hima. Milkii kana tasuma hin gootu. Tasuma. Kana qofa sitti fakkaate? Jirraan dhugaa jiru baree akka ati ifa baaftuuf gammee fi beekaa fuudhee dhufee isaan fuulduratti akka sagante akka natti himte ni dagatte? Kanas tokko lamaan utuun hin hambisin hunda isaaniitti. Milkii maal taateetta? Kun tasuma waan ta'uu hin dandeenyedha bari. Na dhageessaa firii? Abbaan barbaade milkiin hin sobanaan jechuu danda'a. Garuu na amani eenyuyyuu dubbii kana irratti ofiin uumee haaseenaan hin jedhu. Ofii koof itti yaadees kana mara jechuu hin danda'u. Maaliin si godhu? Maaliif akka kanatti garaa natti jabaatta? Filannoon isaa kan keeti. Akka ati itti yaadduuf guyyoota lama siifan kenna. Itti yaaddee yaada kee hin jijjiirtu taanaan salphinni isaa kan keeti. Natti hin gaddin. Milkii! Milkii! Maal taate? Hiree bo'aa jirta bara. Tokko gammachuufan bo'a. Tokko immoo gaddeen. Akkam? Gammachuun koo obboleessa aarsaa namaaf kaffalu qabaachuu kootti hin gammadiini. Nama ofiisaa namaaf of wareegee namaaf gammachuu kennu ta'uu isaatti. Kan na gaddisiise immoo inni dursee osoo namaaf qaqqabu yeroo kan isaa ta'u immoo namni isaaf qaqqabu dhibuu isaattidha. Yeroo namoonni rakkatan isaan bira dhaabbatee yeroo isa immoo namni barbaachisutti namni isa bira dhaabbatu dhibuu isaatti hin gadda. Yeroo baay'ee dungoon maaliif ofii isaatii gubatee namoota biraatiif ifa jennee of gaafanna. Kanaaf namoonni tokko tokkos akkasii. Namoota biraa gammachiisuudhaaf uumaman. Obboleessi keessa isaan keessaa tokko. Namni biraallee haa ta'u an obboleettiin isaa garuu akkamittiin isaaf dhaabbachuu dadhaba. Kun yoomiyyuu taanaan gadda laphee koo keessaa ba'uu hin dandeenyedha. Gaabbii yeroo hundumaa na dhukkubsuudha. Gadduun kee waanuma jirudha hiree. Si ishii garaa akkasii qabu mitiitii. Namni gara jabeessi garaa akkamii qabu iyyuu obboleessi isaa haala kanaan yoo jalaa badee numa gadda. Garuu waan tokko beeki. Ati kanan barre ture. Otoo barteetta ta'e hin calliftaa? Hin calliftu. Waan ani isa waliin jiraadhuudhaaf beekuun qaban ture. Yeroo inni natti jijjiirametti natti jijjiiramuu isaa malee maal rakkateeti jedhee yaaduu hin dandeenyen ture. Osoo mana tokko keessa walii wajjin jiraannu waliin oollee bullu dhukkuba isaa eenyu caalaa beekuun qaban ture. Kan akka ati hin barre kan godhe beekaadha. Kan ammoo atis bareechitee beekta. Kun yaaduu dadhabuu kee otoo hin taane dandeettii inni ofirratti beeksisuu dhabuu isaati. Akkuma siin jedhe beekaan sababa dungoo ta'eefidha kan kana godhu. Akka ati hin dhiphanneef kan kana godhe. Dhiisi jechoota gatii hin qabneedhaan na jajjabeessuuf hin yaaliin. Ana yoo ta'e nama gatii hin qabneedha. Yeroodhuma obboleessi koo natti jijjiirametti obboleessi koo natti jijjiirame jedhee yaaduurraan kan hafe maaliif natti jijjiirame jedhee nama homaa yaaduu hin dandeenyedhaan. Ati akka kana hin goone kan godhe isadha. Kan ati sirriitti bareechitee beekta. Otoo du'uuf jiruu si dhiphisuu mannaa jedhee sitti jijjiirame. Otoo beektees waan homaa fiduu hin dandeenyetti. Ammam akka ati dhiphattu waan beekuuf otoo sitti hin himiin deemuu filate. Dhiisi. Dhiisi ree. Utuu argite barsiisaa Ingilishii keenya akkamitti akkan jaalladhe. Hunda keenyatu isa jaalata. Barsiistuu Urjii aansee barsiisaan jaalatamu isa. Akkasumas immoo barsiisaa qoosaaf tapha beekudha. Eeyyeen akkaataan itti barsiisu tooftaalee inni fayyadamee namaa ibsu gidduu gidduutti immoo qoosaalee inni qoosu baay'ee nama kolfisiisu. Nuffii tokko malee akka barattu nama taasisa. Isin barattoota ciccimoo dhiisiti. Nuti warra barnootaaf dugdaaf garaa ta'aniif baay'ee nu gala yeroo inni barsiisu. Garuu ati maaliif akkasitti of ilaalta? Akkamitti? Jechuun akka waan tasuma barnooti hin galleefitti. Maal ogumii? Hiree irraa boqadhe sun jedhu atuma hiree lammataa natti hin ta'in. Maal jechuudha kun immoo? Ilaa ana barnoonni tasuma naaf hin galu. Dabalatama gorsan jaaladhu. Hireen si gorsiti turte moo? Si gorsiti? Mammaaksi isheen hafu. Oduun durii isheen hafu. Jechamni isheen hafu. Ani mammaaksi sunuma eessaa akka dhufuuf Waaqayyo haa beeku. Hireen mucaa baay'ee namatti toltudha. Waan ishee waan an dhaga'u hundumtuu baay'ee na raaja. Nama laphee akkasii qabu qabaachuun iyyuu baay'ee gahaadha. Attam attam? Maal yaaddeti? Lakka akkas jechuu koo miti. Just dinqisiifachuumaaf jedheeni malee. Nan tuttuqin. Akkas siif wayya. Ta'us akka isheen jaalallee gammee taate dhaga'eera. Utuu isheen jaalallee qabdu immoo waan akkasii waan yaadu sitti fakkaata? Moo sobadha? Maaltu? Jechuun jaalallee gammee ta'uun ishee. Isallee dhugaadha. Amma waa'ee isaa dhiisi. Inni haa ta'us haa ta'uu baatus. Akkami ati garuu dorgommiif qophaa'aa jirta? Maaliif? Gaaffiif deebiidhaaf fika. Gaaffiif deebii maali? Wal dorgommii gaaffiif deebii akka mana barnootaa keenyatti waggaatti si'a tokko qophaa'udha. Jechuun waanuma barattan qofa? Waanuma baratame qofa osoo hin taane beekumsa waliigalaas ni dabalata. Hawwii guddaadhaan kan eegamudha. Mana barnootaa hundumaatii akka daree daree isaaniitti barattoota beekumsa waliigalaa qabanii fi ciccimoo ta'antu hirmaata. Barattoonni hundumtiyyuu hawwii guddaadhaan eegaa jiru. Miti? Dhugaa kooti ammas kan bara kana gaggeeffamu torbee 3 qofaatu hafe. Maalidha? Homaa? Maal taateere? Jechuun naaf hin galle kaa. Kana hundumaa natti immoo maaliif barbaachise? Deemiti gumiitti himi malee. Anaaf beekumsa waliigalaa dhiisiiti barnooti iyyuu naaf hin galu. Erga amma kana si hubachiisee natti himtaare? Raajii keen ilaala jedheeni kan. Sanuu nyaara kee walitti buttee waa'ee gaaffiif deebii waa'ee beekumsa waliigalaa natti himtaa? Hoo! Maalidha gidduu kana si gammachiisa? Maalidha gaaffii kanarra deddeebitanii bara? Namni bira si gaafateera moo? Lakki namni nan gaafanne. Dhugaa isaa natti himi yoo jette haalli keenya kun natti toleera. Haalli keenya akkam? Jechuun hiriyyummaan keenya waan haarome natti fakkaata. Maarri maaliif akka mana nyaataatti hin maxxansitu? Akka mana nyaataa? Jechuun nyaata bifa haaraadhaan eegalleerra akkuma jedhan. Isaan bar qarshii dabaluu gaafa barbaadanidha kan akkas jedhan. Dhugaa kooti bar erga bifa haaraatiin nyaata eegalleerra jedhanii maxxansanii booddee nyaatni qarshii 500 ture qarshii 600 ta'a jechuudha. Yaa sooressaa fakkeenya qarshii nyaataas 500 irraa eegaltu tarii 100 kan ture 120 gala yoo jette. Ani fakkeenyaaf hin jedhe bar dubbii garaatti hin nyaatin. Fakkeenya ati fudhattu bakka ati ooltuu fi nyaata nyaattu irraa eegala. Namni waanuma beeku fakkeenya fudhata. Dubbis immoo sookoodhaan haasa'uu barteetta. Erga hariiroon keenya adda citeeti dubbii barteetta. Amma immoo anaan situ na barsiisa. Dubbii biraa immoo. Osoo haasofnu wal dorgommii gaaffiif deebii sanaaf qophaa'eerta? Dhugaa dubbachuuf qophaa'an jiru. Maaliif sirriitti qophaa'uu qabda malee? Giiftii, bilbila dhiistee hin qo'attuu? Dubbiseera. Wanti nagas mara qo'adhus hin jiru. Wanti qo'attu dhibameetuma. Ani giiftiidha bara. Waaqayyo uumamaan sammuu jiinesii ta'e kan naaf kennes hin dagatin. Dirqama barruu irratti gugguufee oolee buluu hin qabu. Yaa of tuulummaa. Waaqayyo sammuu qofa otoo hin taane of jajas waakkii tokko malee siif kenneera. Namni callisee lafa duwwaatti afuufaa oola miti. Ani immoo dandeettii koo fayyadamee maal ta'a yoon akkas jedhe. Waanuma hundumaafuu giiftii wal dorgommii gaafiif deebii sanaaf qophaa'uu hin dagatin tolee? Tole. Isaaf nan qophaa'a. Tole haa ta'u. Isaafis immoo dandeettiin uumamaa koo nagaa yoo jechuu baatteef rakkoo hin qabu. Isas ta'u akkan gochuu danda'u sirriitti bareechitee beekta. Ila na dhaggeeffadhu. Torban sadi qofadha kan hafe. Kan baranaa immoo addadha natti fakkaata. Maaltu taanaan? Barana wal morkii cimaatu gaggeeffama jedhamee yaadama. Akkuma yeroo kaanii sii, Hiree fi Jiituu miti kan eegamtan. Morkiin keessan baay'ee cimeera. Kanaafuu utuu itti qophoofte gaarii natti fakkaata. Bara kanammoo wanti ilbiisti sun hin injifattu. Carraan argadhe hundumaatti fayyadamee injifachuu niin qaba. Haalli ani keessa jiruu fi miirri ani keessa jiru akkan qophaa'uuf carraa naaf hin laanne. Homaa yaada koo sassaabuu hin dandeenye. Naaf gala, garuu karaa kamiin iyyuu qophaa'uu qabda. Keessumaa immoo hawwii fi abjuu obboleessa kee dhugoomsuuf beekumsaaf dandeettii qabduun barnoota kee kana milkeessuuf gara duubaatti miillachuu hin qabdu. Sirriidha, sirrii kee jette. Garuummoo anis nama mitiiree? Dadhabeeni malee. Sanuummoo kan baranaa gingilchaan waan adda baasu fakkaata. Adda baasuu? Adda baasu jechuun? Jechuun waggoota sadan darban Yoomii, Giiftii fi sidha mitii kan injifattan? Kan baranaa ammoo isin keessaa nama ta'etu injifata. Karaa puuliitiin gaafan siif ibsu immoo kun beesti jedhama. Akka waliigalaatti waan ta'eef atis jabaattee qophaa'uu qabda. Ati eenyuun deggerta? Ana moo Giiftii deggerta? Waanuma fedheef iyyuu barana gumiin isiniif dhufeera. Innis barnoota irratti cimaa akka ta'e odeeffamaa jira. Naaf deebisuurra haasaa geeddarta mitii? Jiituunis nama salphaa miti. Yeroo hundumaa sadaffaa baati. Kan ishee immoo sin ajaa'ibuu? Yeroo hundumaa akkuma dhaaddattetti sadaffaa baati. Gaafan yaadu baay'ee na ajaa'iba. Lammaffaa yookiin afuraffaa hin baatu. Chuma sadaffaa irraa hin gadhiistu. Sin dhiphisuu dhiisi. Garuu immoo dhugaa isaa natti himi yoo jette ituuti injifattee natti tola. Giiftiinis immoo gaafan qofaa ta'e na waliin taatee waan baay'ee na gargaarteetti. Kanaafuu akka yaaduu fi akka hawwii kootti ituu isin injifattu ta'e immoo natti tola. Yaadi kee ifaa jira. Akkan injifadhu barbaadda taanaan akka Giiftiin mo'amtu amanteetta jechuudha. Sin dhiphisuu dhiisi. Garuu dorgommiin baranaa yoomii malee geggeeffamuun isaa baay'ee na gaddisiisa. Wanti itti rakkatte yookiin immoo wanti itti barbaaddu yoo jiraate an si gargaaruu nan danda'a. Waan daangaa mataa keetii dabarteefan xiqqoo ishee taare malee siif ilaalcha gaariin qaba bar. Maaloo dhiisi giiftii. Karoora malee nan kolfisiisin. Milkii, du'a kooti. Baay'ee garaa koo na nyaatta. Galatoomi waan naaf gadditeef. Ammatti gargaarsan barbaadu hin qabu. Waan kamiifiyyuu yeroo barbaaddetti waan barbaadde na gaafachuu dandeessa. Maalidha na gargaaruuf baay'ee ariifatteen giifti. Maaliif ifatti oolmaa kee kanaaf waan narraa barbaadu natti himtu? Kana booda oolmaan sirraa barbaadu maalan qaba jetteeti. Waan hundumaayyuu to'annoo koo jala oolfadheera. Giiftii ta'uu koos immoo hin dagatin. Gargaarsi kee yoo na barbaachise nan dhufa. Ammatti garuu gargaarsa hin barbaadu hin qabu. Kan yoomii gaaffii maalii qaba? Waggoota sadan darban keessatti yeroo lama injifateera. Dorgommicha injifachuu isaa qofaa miti bar. Inni simboo dorgommichaa ture. Dorgommicha irra jiraachuun isaa qofti suuraa dorgommichaa ture. Morkattoonni isaayyuu isa raajeffachuu irra darbanii gaaffiin deebi'a jedhamee hin yaadamne gaafa inni deebisu amma afaan qabatanitti ga'anii turan. Deebii isaarraayyuu waan baay'ee baranne. Hin yaadataa yeroo inni gaaffii Biyyi alaabaa mallattoo rog-sadee ofirraa qabdu kamidha jedhamee gaafatame? Ahaa, eeyyee eeyyee. Maal jedhee deebise ture? Neeppaal. Deebisuu isaatti barsiisotiyyuu ajaa'ibamanii turan. Aniyyuu Neeppaal ta'uusaa gaafasin bare. Ani kanan jedhu bineensi bishaan malee jiraachuu danda'u kami jedhamte kan gaafatamte sanoo. Amma dandeessu yaaltee turte bar bineensati maqaa waamne hin jiru ture. Dhumarrattis deebiin isaa bineensi bishaan malee jiraachuu hin dandeenye hin jiru kan jedhu ture miti. Maarree yoomii qofatu deebise ture. Mucaan egereef abdatamu sun garuu har'a gaafa akkas ta'u baay'ee nama gaddisiisa. Eeyyee. Dorgommicha barana kan injifatu eenyuyyuu haa ta'u garuu abbaan isaa carraa qabeessadha. Bakka Yoomiin hin jirretti akka qocaan illeettii injifatteeti. Akka qocaa illeettii mo'attee? Maal jechuudha? Qocaan kan ishiin illeettii injifatte beekumsa ishee fayyadamtee miti. Illeettiin raftee irribni fudhateeti malee. Illeettiin bar dogoggora isheetiin waan of dagatteefi. Kan balleesses kan of mo'achiises isheedha. Dorgomtoonni baranaa immoo Yoomii dhukkubbiin miidhe tti fayyadamanii isa mo'uuf. Akkuman siin jedhe yeroodhaa gara yerootti ogummaa waa hubachuu keetti dabalaa jira. Kun immoo bu'aa giiftiiti. Asoosamni maal siif godha? Waan gaaffiif deebiif si qopheessitu dubbistee siif hin wayyuu? Dhageessee moo atis waa'ee dorgommichaa? Dhaga'ullee dhaga'eera. Maal godha waan siin si fayyadu fidanii natti himan malee. Akka itti dhuftee natti himtuuf ta'a. Maarree kunoo sitti himeera. Yeroo kamiyyuu na boonsita. Hin shakku. Hin yaadda'in. Kan biraa immoo waan ati mucittii sana faana eegalte siif jaalladheera. Eenyu waliin? Miti ani gumiin gowwaan sitti fakkaadhe moo waan hin barree sitti fakkaate? Firii waliinii? Oo hiriyyummaa malee waan biraa hin qabnu bar. Deemii gowwaa kee barbaaddadhu. Dhugumatti garuu baay'ee natti tolteetti. Maaliif sitti hin tolturee? Jaalaloo akka fiilmii Hindiitti eegalte. Xumurri isaas gaarii ta'a. Guyyoonni lamaan siif kennan darbaniiru. Kanaaf maal yaadde? Milkii, maaloo sin kadhadha. Maaloo adaraa Waaqayyo na hubadhu. Firii, amma isa ati na kadhattu dhaga'uuf hin dhufne. Amma kan hin dhufeef itti yaaddeetta moo itti hin yaadne? Hin yaadattaa wanta yeroo darbe siin jedhe? Namootan miidhe hundumaa deemeen dhiifama gaafadha siin jennaan lakki giiftii miidhaa sirraan geessisti naan jettee turte. Har'a immoo miira obbolummaa keenya, miira hiriyyummaa keenya sana hin dagattee? Isa siin jedheen ture. Ammatti isa yaadachuu hin barbaadu. Onneen jaalalaan qabamte sababa tokko hin barbaaddu. Ammatti jaalala keetiin qabamee sammuun koos waa'ee kee qofa waan yaaduuf sun sababa ta'a jettee hin yaadin. Dhiifama. Milkii, iccitii koo baastee dubbannaan giiftiin maal akka na gochuu dandeessu beekta. Isheedhaan miidhamuun immoo maal akka ta'e ati ana caalaa sirriitti beekta. Milkii, ani miira akka keetii kanaa waanan hin qabneef tasuma kana gochuu hin danda'u. Nan beeka ammatti hamileen ittiin sitti dheekkamu hin qabu. Garuu Milkii maaloo adaraa kee dabarsitee wanta gara jabeettii sanatti nan laatin. Atumti na awwaali. Egaa filannoo siif ta'u filatteetta. Dhiifama. Milkii, waan booda si gaabbisiisu hin godhin. Yeroon akkasitti miidhamu sin gaddisiisuu? Afaan kamiin akkamiin yoon sitti hime siif gala? Akkamiinis ta'u afaan kamiyyuu natti himte tasumaa naaf hin galu. Akkasumaan cal jettee nama hin. Anarra deddeebi'ee sitti himuudhaan ana Saamsooniin laagaan na goguu qaba? Amma ati sin barbaadu naan jettuun ani immoo irra caalatti si yaada. Na tuffachuu kee fi na xiqqeessuu kee marayyuu of amansiiseera. Amma ati na tuffachaa natti haasoftu jaalalan siif qabu dabalaa deema. Kun amala shamarraniiti. Nama sin daddarbu jaallattu. Tibba kana osoo waa'ee kee yaaduu dorgommii gaaffiif deebii kootti xiyyeeffachuu dagadheera. Irratti xiyyeeffattus xiyyeeffachuu baattus wanta addaa maaltu jira? Yeroo mara sadaffaa baata. Moosaas akka hin dhabne yaaddofti. Na amani. Bara kana haala kanaan itti fufnaan mana 10 keessaa iyyuu hin ba'u. Yoo ta'eewu ana maal na galche? Na dhaga'i. Barataan waggaa lamaan walitti aansee injifate yeroo injifatetti morkataa cimaa kan hin qabne. Barana garuu irratti hirmaachuu hin danda'u. Sababni isaa maaliif akka ta'e beektaa? Sababa keetiif. Beekaa akkas naan jetta miti. Amma waa'ee isaa kaasuun maaliif barbaachise? Jechuun yoo dagatteef jedheen. Garuullee akkamitti dagattas? Hiree akkam oolte? Nagaa ooltee? Maal gochaa jirta? Waa'ee dhukkuba CLL waan tokko tokko ilaalaa jira. Maal maaliif? Maaliif jechuun waa'ee dhukkuba obboleessa koo narraa adda baasee beekuun qaba. Kana beekuun waan si fayyadu qabaa? Eeyyee. Hamma ammaatti ragaa maal argatte ree? Reefuu eegaluu kooti. Garuu hamma ammaatti bakka afuritti akka qoodamu bareera. Sadarkaan waan isaanii anumaa dubbisuu eegaluu dhufte. Ani immoo waan tokkotti sii dabalu. Eeyyan akkuma beekamu CLL jedhamee beekama. Chronic Lymphocytic Leukemia jennee dheeressinee waamurra gabaabsinee CLL jennee ni waamna. Dhukkubni kun baay'inaan kan miidhu biyyoota gara dhihaa kana. Keessattuu immoo aardii Awurooppaa fi Ameerikaa kaabaa. Garuu warreen dhukkuba kanaan hin qabamne keessaa tokko Eeshiyaadha. Kana jechuun guutummaa guutuutti dhukkuba kanaan hin qabaman jechuu miti. Darbee darbee dargaggoota irratti mul'atus dhukkubni kun namoota umuriin isaanii waggaa 70 ol ta'e baay'ee kan hubu. Xiyyeeffannoo na dhaggeeffachaa jirta miti itti fufuu? Ragaa biraa kanan arge tokko jira. Yeroo baay'ee namoota dhukkuba kanaan qabaman irratti mallattoon hin mul'atu jedha. Akka kanaan itti fufteetta taanaan sodaan koo dhukkubicha ana caalaa bartaa isa jedhudha. Maali caalamuu hin barbaaddu moo? Nan qoose. Garuu mee waa'ee kee fi waa'ee gammee hariiroo keessan natti himi mee. Garuu maal taateeta har'a waan dhiphatte fakkaatta. Nagaa keetii? Homaa miti. Wal baruun keenya yeroo gabaabaa ta'us yeroo dhiphattuuf hin dhiphanne sirriittin si beeka. Nan sobiin waan ta'e illee taateetta. Dhugaa dubbachuuf eeyyeen. Garuu immoo waan salphaadha. Natti himi kaaree maal ta'a? Maaltu beeka tarii waliin itti falatti barbaaduu dandeenya. Rakkoo xiqqootu na mudateeti. Hin dhiphatiin nan injifadha. Aha, ati akkas ta'an akkamittiin hin dhiphadhu? Waan salphaadha. Dhugaa keetii? Eeyyee. Garuu tu natti himtee baay'ee natti tola. Gurmuu, waan salphaadhaan siin jedhe miti maaliif nan hubattu maaliif hin na dhiphista? Tole tole tasgabbaa'e tole. Waan kamiifuu haala kam keessatti waan an si gargaaru yoo jiraate an siif jira. Yeroo kamittis waamtee na mariisisuu dandeessa tole. Tole. Baga bara haarawaa 2018 nagaan geessan jechaa dhaabbanni keenya DMC Real Estate ayyaana bara haarawaa sababeeffachuudhaan bilookii haaraa gurgurtaaf ta'an qabatee dhufee jira. Bilookiiwwan kana kaawwan irraa adda kan isaan godhu mana tokkoof liiftii tokko, peentaawusii qabaachuusaa, istoorii bal'aa akkasumas iddoo laawundarii qabaachuusaa, siree hojjettuu iddoo dhiqannaa waliin qabaachuusaa, gara kutaa siree guddaa fi gara saalooniitti barandaa qabaachuusaa, akkasumas kallattii gara afraniin ilaalcha hawwataa ta'e qabaachuusaati. Kana malees, bishaanii fi ibsaa addaan hin cinne qabaachuun keenya jireenya keenya mijataa taasisa. Manneen qannoo ta'an kana kaffaltii duraa 10% kaffaltanii, 30% immoo waggaa 3 keessatti kaffaltanii, kan hafe 60% immoo mana keessan keessa jiraachaa haga waggaa 25 keessatti kaffaltanii xumuruu ni dandeessu. Kanaan dura gatiin hir'inaa 30% ture namoota 20f 35% godhameera waan ta'eef carraa kana fayyadamaatii abbootii qabeenyaa manaa ta'aa isiniin jedha DMC Real Estate. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa gajjallaa jiruun nu bilbiluu dandeessu. Eessaa dhageesse? Jaalalleewwan akka turtanii fi taateewwan isin gidduutti uumame dhaga'eera. Gammeetu sitti hime? Eeyyeen, kanarraan kan darbe garuu waan biraa natti hin himne. Maalidha mee ati natti himi? Maal sitti himu? Homaa wanti addaa hin jiru. Gammeen akka mana barnootaa keenyaatti jaallatamaadha. Garuu immoo barnoota hin danda'u. Garuu ispoortii irratti baay'ee cimaadha. Akkuma argites baay'ee bareeda. Kana irratti immoo ilma tujaaraati. Maatiin isaa sooressaa waan ta'aniif nama gaarii, mucaa kolfa jaallatu, kan hundumaa wajjin waliif galuudha. Walumaa galatti laphee qulqulluu waan qabuuf barattoonni mana barnootaa hundumtuu isa jaallatu. Barattoota baay'ee yoo jettu shamarran moo dhiirota? Waa'ee dhiirotaa maal na ilaallata? Egaa namooti isa barbaadan waan heddummaataniif oduu namaatiin gargar baane. Oduu nama akkamii? Intalli kan ofii isa godhachuu barbaaddu tokko jirti. Kanaafuu anaaf isa adda baasuudhaaf boolli isheen hin seenne hin jiru. Shira baay'ee xaxxee ani fi hiriyaan isaa akka waan wal jaallannetti isa amansiiste. Walumaa galatti waan gochuu dandeessu hundumaa gootee dhuma irratti isheedhaaf milkaa'e. Sana booda wal lolle. Amma immoo sababa obboleessa kootiin walitti araaramne. Gidduu kanatti ishee waliin wanta eegalan hin jiruu? Qabatamaatti wanti hin beeku hin jiru. Garuu akka yaada kootiitti natti hin fakkaatu. Waan ajaa'ibaati. Gammeen mucaa baay'ee nama gaddisiisudha. Dabalata immoo jaalala addaa siif qaba. Akkamitti barte? Eh? Natti himtu akkamitti barte? Hiree xiqqaatuyyuu akka umuriin si caalu hin dagatiin. Maal taate? Mama. Tole. Yoo xiqqaate illee maal taate jettee nan gaafattu? Siin jedheera bar. Homaa naan jette. Yoon jedhe hoo? Irra deebite seeraan nan gaafattu? Tole maal taate? Akkuma salphaatti hiree wajjin araaramtaniittu miti? Maaliif wanta kana irra deddeebitee kaasta? Sitti himeen ture bar. Maal natti himte? Yeroo kanatti nama ishee jajjabeessuu barbaadde malee gara duubaatti deebitee waan darbe yaadaa hin jirtun siin jedhe. Yeroo 1000 sitti hima moo? Jajjabeessuu, jajjabeessuu, jajjabeessuu. Yeroo meeqa jajjabeessitaa natti? Amma gaatee natti mul'atutti. Kana booda waan kana tunaan jechuu baattee natti tola. Ani daa'ima miti. Waanan godhu nama bareechee beekudha. Bareeddu koo akkam naaf jirta? Nagaa keeti? Anis baay'ee si yaadeera. Xalayaa tokko si barreesseera. Mucaan kun kanatti yeroo darbe waa'ee isaa natti himteedha miti? Eeyyeen jirraatu natti himedhee kanan sitti hime bar mucaa kana haasofsiisuun hin yaalle har'a boriin haasofsiisa osoo hin jedhu nan dagadhe. Waanuma tokko isaaf gochuu baadhullee itti siqeenyaan utuu na haasofsiisee baay'ee natti tola ture. Ati nageenyi kee akkamii? Ani nageenyi koo nagaadha. Yoon jedhe soba natti ta'a. Nagaa miti. Anis baay'ee si yaadeera. Si yaadeera. Jiituu koo kaleessa galgala abjuudhaanin si arge. Yoo maal goonu? Yeroo wal hammanne wal dhungannu. Jiitu koo wal hammatanii wal dhungachuun abjuudhaan hiikkaan isaa maal inni? Gaariidha miti? Soorama miti? Ati garuu nama akkamiiti? Amma immoo maal taate? Utuu gadda obboleessa keetiin fixate inni dhiiratti akkas si godhu maal? Waa'ee obboleessa kootii dubbachuuf hin yaalin. Akka nama miidhamee si godha. Obboleessi kee erga manaa ba'ee hin du'eef hin jiraa isaallee utuu hin beekin. Giiftii! Gammee dhiisi wanta nan. Baranas waa'ee Gammeetu si yaaddessa? Ati garuu nama akkamiiti? Homaa tokkoyyuu hin jijjiiramtu? Eeyyee karaa isaatiin yoomiyyuu hin jijjiiramu. Nan jaalladha ani. Kanaafuu maal haa ta'u? Yoo ati jaallatte hireen maal si fagoo ture? Akkam? Waan naan jette hin dagatte moo? Moo si yaadachiisu? Maalin siin jedha? Egaa sadarkaa maatii wal baruu irra gahameera jechuun wanti hundumtuu dhumeera jechuudha. Waa'ee jireenya gara fuulduraas haasa'uu eegalleerra. Kan si ajaa'ibu abbaan koo immoo baay'ee isa jaallate. Xumurtee? Eeyyeen. Cidha keef miinzee yoo barbaaddan siifan ta'a. Miinzee tokkoffaa ta'e isin heerumsiisa. Amma kanatti gammee of keessaa baaseera. Miinzeen siif ta'a. Waa'een isaa na keessaa ba'eera. Maal maal utuu jettu Of dudduuba deebi'anii halala guuruun ulfaatu. Ammas ta'u anaaf isa gidduutti wanti uumame hin jiru. Wanti kun garuu xiiqii keessa na galchaa jira. Yoo xiiqii keessa galtes galuu baattes maal fidda? Maal akkan fidu bareechitee beekta. Otoon akka keetti hojii idilee koo godhadhee gammee hordofuu eegaleetii daqiiqaa tokko gidduuttin kan koo godhachuu danda'a. Maaloo maaloo gulantaa kamiin of yaaddeeti? Isa dhiisi. Ani garuu yeroo waan rakas akkasii irratti balleessuu hin qabu. Maal ol falmaa jirtu? Homaa. Homaa. Gamme kottu hin deemna. Gamme! Siin jechaa jira bar. Ani hiree waliin hin as tura. Ati deemi. Wanta anaaf si gidduutti uumame hundumaaf kan itti gaafatamu giiftiidha. Wanti hundumtuu waan isheen gooteedha. Ajaa'iba! Maaltu? Utuu nama komattu si argee hin beeku. Amma immoo itti caale kaa. Kan anaa gaarratti callisee wallaalee osoo hin taane obseen. Kun xiqqaatee jennaan yeroo na argite hundumaatti na dheekkamuu barbaaddi. Ammoo hin dandeenye. Wanti guddaan anaaf si gidduutti nagaan buusaadha. Ta'us garuu anaaf si gidduutti homtuu hin uumamu. Maaliif? Na gaddisiisteetta. Giiftiin anaan na jaallatti. Akka na jaallattuu fi kan ishees immoo akka na godhachuu barbaaddu yeroo baay'ee natti himteetti. Ani hin barbaadu jennaan maal akka isheen naan jette beektaa? Maal siin jette? Wanta hundumaa yerootu fura naan jette. Kanaafuu maal naan jechuu barbaaddeera? Kanaafiyyuu an keenyas yeroon ni fura. Ani bade giiftii. Har'as wanti ilbiisi kun natti haa taphattu mucaan jaalladheera jedhe harka koo keessa galfachuudhaaf keenya jalaa fudhachuudhaaf fakkaatu. Kun hin ta'u. Kun tasumaa ta'uu hin danda'u. Ani giiftii miti yeroos. Maal barbaacha dhufte? Gargaarsa kee barbaadeen dhufe. Dhimma cimaafan si barbaade. Ani immoo hin danda'u kaa. Yeroo gargaarsa koo barbaaddutti kottu naan jetteen turre? Amma hin danda'u siin jechaa jira bara. Amma ofii kootiyyuu dhiphina kan biraa keessan jira. Dhiphina kan biraa natti hin dabalin. Hin danda'u siin jechaa jira bara. Bahi mana kootii! Ragaa si fayyaduu danda'u yoon qabaadhe hoo? Ragaa akkamii? Ilaa giiftii, iccitiiwwan jiran hundumtuu akka ba'aa jiran sirriittin beeka. Tarii wanta amma si aarse kanaaf sababa ta'uu danda'a. Garuu na amani, eenyu wanta kana akka raawwachaa jiru sirriittin beeka.